Ilkee tokko qabu osoo ka ilkee 30 qabu gaara bee osoo su'aa kan muratini, ka ilkee takkaa gaara bee su'aa kan muratee jaan. Ka silaa waa bira eeganiitiitu waan san hin qabnee jechu. Tokkumma jabaadhaayi jechu lammeessaan. Sadee isaa wanniin isinii dhaamu. Waa'ee fuudhaa heerumaa. Aadaa fuudhaa heerumaa manguddoon biyyaa raabsaa bule ka achi taa'ee guduunfaa namarraa hiiku. Dhalaa yogguunii fi nuu kanni jaanii namni dhufan maarii bichaa gaafatanii kannu. Ijoolleen dubaraa ni jirtiimi magaalaa tan. Mee harka ol qabaa ijool ta dubaraa. Isin hundi dubruma? Ee, maasha Allah. Ijoollee dubaraatiif wanni niin dhaamu. Hogguunii fi nama tokko wal jaallattanii mana keessan dhufan afaanii baafadhu. Zamana teknooloojiin guddatte keessa jirra, zamana qaanfiitiimi. Qilleensarraa dhalaan ibaluun fedhe, ibaluun fedhe, ibaluun fedhe jechuutti hin jirtu. Ati ka mana dhufe jaalladha jechuu maaltu si dhorke duuba? Ta samiituu samii irratti haasooyteemi. Kana abbaan kan keessi kan nuun deemu. Ummaan kan keessi kan nuun deemu. Ifii walitti qilfataniit gurbaan kun maal qaba? Gurbaan kun maal qaba? Baajaajillee taatu ni qaba. Mana hoo goojjoo qaba. Ja'anii mana si arreessuu deeman jarri kun. Jara kana ajajuma isaaniituun godhin waa'ee jaalala gurbaa irratti. Dhugaan si hime moo? Aboo amanguddoo akkanumaami? Maal jettan? Hogguu gurbaan tokko dhufe baajaaj qaba minaa gabbaante. Baajaaj qaba, maaree qaba, waan jaartii wajjiin itti jiraatu ni qaba. Khalaas, magaalaan bitatu san. Walii gallaa kanarratti. Dhaal aboo isin dardarri hin jirtani? Mee dardarri harka ol qaba. Yoo dirada waan akkaan amma ji'a kana isinii kannuu baatan, dhalaa baadiyyaallee isinitti hin kannu, baddaa kanaa inta magaalaa isinii kanna, qarshii 100 maarii fidadhaa kootta. Allahu akbar ja'a. Sodda walii taanee mee harka ol qabaa haya. Maasha Allah. Ati een si fuudhe as booda haya. Hogguu dilli kun ol bee eenyu ka si fuudhu mee eessa jira? Ni heerumnaa ja'a ka akkanatti. Mee ni heerumna ja'a. Ni heerumna ja'a ka. Maasha Allah. Wal amma garagalan isaaniis asuma deebi'aa, galgala kana dhaqadhaa boo. Galgala kana manguddoo sitti dhaameetiin jira. Imaamootiin, sheekootiin magaalaa tanaa haqa waan jiru gandatti hima. Jaarsi jaartiin yogguu gurbaan tokko dhufe ibidda kana jiruu sanii intala tiyya tana jiraa mataa kana himi. Waan na jiru miyyoo tiyya tana qabee jiraa ka. Saboo laa yuuminu ahadukum inni isinuman jirtu. Maal jettan gandaan hadiisumaami kun. Waan ofiin jaallattu maaliin jaalladhuun isini jiraami. Kanaaf hogguu dhiirti takka dhufte kannaa yookaan diqaalaa hoddommaata, zinaa hoddommaata. Aadaa fuudhaa heeruma tashee Aadam Tuulaa biyya qabsiisan san biyya qabsiisa, lafa qabsiisa. Sheekkoottiitiitu waan kana himuu qaba obboleeyyan kiyya. Maaliif ifi diqaalaa ganda keessatti akka hoddommaattu gootan? Roobaa samin dhabama, qabama. Wanni karaa makiinaa moggaa kaartoona keessaa diqaalaan fuudhamaa jirti. Tusii keessaa fuudhamaa jirti. Sagara darbaa jiran. Diqaalaa hoddommaataa jira. Sababiin isaa maali? Wal fuudhuudha dhiise namni. Kunis armaa miseejii goggoyduu gamana ergasiin jaalladha. Habbaa 10 qabaas keessaa qaanima. Tuniis 10 qabdi gamana. Wal sobu jiran jarri lachuutiitu. Amata 5 siin jaalladha jee deemeenii deemeeniiti booda ta birootiin kuta toorra naamusaa. Tana laaqee mire sooftiidha kaa tirigate itti qama'e goojjoo moggaa geeyfate ejersarra kaayyate jimaas core itti ta'e kute gaayyaa wajjin. Kanaaf dhalaa meeqa haasaa uffatee bar mana taa'e jalaa jaarsi kuteeti. Sabbari nama siin ju'ullee dhabde qaanimaan kutee. Nin sobe moo akkanum? Maal jetta Faaxuma? Haadha abbaan maal taate miyyoon tun? Gurbaa warra ibaluu fuudhee bar. Maal isa jaalachuu jirti kaa. Meeqaan tamii akkana je. Kanaaf aadaa fuudhaa heerumaatiis dhiisa, gosummaa dhiisa, barnoota jabaadha, tokkummaa calaqqisa insha Allah. Na booda sheekha keenya Sheekh Mahamad Arroollee faanis na booda gartee ni jira. Wal jala Rabbi nu haa yaas. Mee harka kana godhadhaa ganda kiyya. Harka Rabbi jala qabattanii magaalaan Dirre Dhawaa takka haa taatu. Wal jala haa yaatu. Wal jala haa yaatu. Khadiir, obbo Khadiir Juwaar umrii Rabbi haa dheereysu. Umrii isaa Rabbi haa dheereysu. Aboo kakkasaatiis Rabbi nu haa hoddommeessu. Kakkasaatiis Rabbi nu haa hoddommeessu. Biyya teenya biyya nagiyaa Rabbi nu haa godhu. Biyya misoomaan beekamte Rabbi nu haa godhu. Diinii diinaggee hin nutti haa taatu. Gosummaan deemuu Rabbi nu keessaa haa baasu. Qabiilaan deemuu Rabbi nu keessaa haa baasu. Asabiyyummaan deemuu Rabbi nu keessaa haa baasu. Obbolummaa Islaamaa warra habaqaalee Rabbi nu haa taasisu. Jaalala isaa Rabbi nu haa kannu. Ka mana hin qabne mana Rabbi sitti haa godhu. Gaayyaa, shiishaa, sijaaraa, balaa qalaa Rabbi isinirraa haa hambisu. Rabbi isinirraa haa hambisu. Ka fuudha barbaadu jaartii raaziyaa Rabbi isinii haa kanu. Atis seeruma barbaaddu jaartii raaziyaa, jaarsa raaziyaa Rabbi si haa kanu. Warri waa qabdanis warra wal jabeeffatu Rabbi isin haa godhu. Jaartii tiitu jaarsa jallatee gaaf tokko hoggaa kana mee sii obse waa hunda guyyuma keessummaan dhufte nan qaanyeessinii je'een jaarsi. Keessummaan ni dhufte. Hoggaa kana shuuroo godhu jirti mana citaa ka durattii san bira gad siqee hangaan an barcaa fidee dhufu hashara as moggatti irra nuu kaahii je'een. Marquma afaanii qabdu afaanis suuyxe. Inninoo akkam godhe shuuroo oowwitu godhee firra haqeetuma Soogiddi kee irraa buusi jeen. Keessummaan dinqarra aboo jaartii kanaa Rabbi nu haa kanu. Saboo warruma akkan dhufne jaa. Ka jaarsaa jaartiin soogidda namarraa laalan. Haaya mee tun ta killi dhawe ta kadhatani. Ta akkanaa faa isin keessa jira. Haaya jaarsatti hin jallatina haqa jaarsaaf irraa eega. Isinis haqa jaartiif irraa eega. Ammaas gaaf tokko sheekhaan maziida mee warri jaartiin itti jallattee jirtu ol kaa'ii jedhe. Maziinni guutuun ol ka'e nama tokko malee. Aboo isin hunda isini jallattee jirti ee jedhaniin. Aboo ati eessaayii fuutee je'een sheeyni hataa'uun. Yaa sheekha gandi wayya qabaa ol ka'e An eda tiyya toomaa mudhii na cabsite. An eda tiyya toomaa mudhii na cabsiteetiin ol ka'uu dadhabee barii je'ee teessuma irratti hafe. Haya ta toomaa mudhii nama cabsitu faa isin keessa jira. Aboo Rabbi isin haa qajeelchu. Rabbi isin haa qajeelchu. Isin ummanni dhiiraa arra sheeyni wayii isin hambisee kan jenne ka. Qaallichaa shuuroo ol daddarbee yaa shuuroo je'een. Si liqimsuufi malee si sossobuufii mitii je'een. Dhalaa kana suutuma ja'aniiti darbatanii nyaatan malee qaceelii har tokko deemi wanni ja'amu addunyaarra hin jirtu. Hogguu jallina tokko irraa agarte ilmaan sii guddisuu fi baastaa si kannuu san yaadadhu. Huccuu sii miiccee kaawuyyaa sii godhuu san yaadadhu. Tanarraa dhabde Umaritti gurbaan tokko jaartii himachuu dhufnaani kunoo jaartiin Umar. Umaritti dubbii jala deeffachuu jira. Niin deema firraa yaa amiir almu'miniina galaan deema jeen. Maali boo jennaan tana jirtuu suma jirti maaliin si himadha maaliin si himadha jennaan gattaa'i jeen jaartiin tiyya tun ilmaan huccuu naarraa miici je'een ammallee danfaas qoonqoos maaliis ni gooti tanaanin jallina kana sattare teetoo tanan qabdu jennaan tananuma qabdi kaa jeen akkas taatu takkaa fi takkaa deemii jeen takkaa fi takkaa deemii jeen kanaaf dhalaa nabiin alayhi salaatu wassalaam aakhiru zamaan eenyu gizee du'uu deeman dhaammatanii du'an du'a isaanii ka sakaraannitti jiru wamaa malakat eymaanukum jaanii dhaammatanii du'an kanaaf dubartoota eeggadha wal jala rabbi nu haa yaasu wal jala rabbi harka kana godhadhaan jallisina yookiin irraa nama duraa ganna qabte dhandhaarraa yogguunii fi gartee jallate ibidda ganna dhaamsaa mire akkana godhaan diriirfattanii isin hunda waan barbaaddan irra isinii haa kaa'u mara keessa waan barbaaddan irra isinii haa kaa'u wal jala rabbi nu haa yaasu. Dirreen Dhawaa kar tokko haa deemtu. Wal jala Rabbi nu haa yaasu. Magaalaa baadiyyaa baddaa gammoojjii tokko Rabbi nu haa godhu. Waan harkaa qabnu kana nama jabeeffate Rabbi nu haa godhu. Amina amiin. Amina amiin. Kanaaf insha Allah gaa mixiituu afaan akkana waliin tuqaa beeyta. Mixiin yogguu afaan waliin xuyxu san maal waliin jetti jennaan Wa in raja'naa raja'naa wa illa aakhiratu tajma'unaa jetti. As booda deebinuus deebine, deebi'uu baannu silaa haaya aakhiran wal agarraa waliin jetti jaan. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.